Hin himtu, hin himtudha. Rabbi na kaasee wayiin hima jee magaalaa takka dhaqe. Zamana dura. Mu'azzinii jira magaalaa kana. Malee ka imaama nuu lolu. Hogguma keessummaa ta'uu na arge wayii himuu deema jechuun na shakkee. Waa eegaa beeki jaarsi kun. Aboo masgida kanatti waa himuun mamnuu naan jee beeka. Haa, mamnuu hin jeen, ee, mamnuu dhoorkinee jirra jee. Bareeda gaa, baga dhoorkitanii jeetuman ani gandanin beeka biyya san amma biyya himuun feene beeka. Komitee masgiidaa eegee nagarsiisaa jeeni, boo ani biyya sana keessa mataa haararraa kaasee waa himaa dhufe, masgida keessan hoggaa dhufu mu'azzin mamnu'a jee, biyya san wa'azii dhoorkan jee, badalan alaan galu oduma jaarsanii fuudhee dubbii kana adda baafachuu barbaade. Wa'azii dhoorkitanii jirtanii jeen dura taa'aa koree. Koreenis gaafa garii qoree beek, koreen gariin qoree beek, qoree horofa keessaa. Laakiin kun jaarsi jabaadha. Aboo, kun jaarsi akkanumaan jaalaa jee, darasaan soomana keessa nu cinqitee ol kaati ol kaati daaraa nu gootee, boo masgida keenyatti waan himinaa nurraa dhaphaa jennee sanuma beeka akkasiin jaa naan jee. Gisee inni mamnuu naan ji'u kana imaama jira arras, imaamni tokko kheyruun sharruun hin dubbanne, akkanuma callise duuba. Akkana beeki imaamni, beeki imaamni haadha baloo jechuudha, beeki kun amma callisuun kun akka aya amma gaa akkan dhoorkamin beeke. Sa'aa 6 zuurii bulee beeki sanumaa jecha sa'aa 6 zuurii deebi'an, hoggaa zuurii deebi imaama sanii masgida keessa taa'u jira. Imaama, "Assalaamu alaikum," jeen. "Waalaikum salaam," jee. Ani waa imaamallee miti, imaamni guddaan masgidaa hogguma akkana waa himuu beeka, hogguma na arge salaatarraa hafe. Bar waa hedduu jira, filimni beek gaddaafaa naa'iba kanaa wajji haa wal oofanii jeeti, inninis waa hedduu jira beek. Imaama kanaan hogga dhufe, "Dhagayin," jeen, "anilleen biyya tiyyatti imaama masgida Baabur Rahmatin, imaama Dire Dhawaadha, laakiin ani imaama du'aa akka keetii kanaa mitin," jeen. "Imaama du'aan," jeen. "Akkamitti?" naan jee. "Beeta akka itti du'aa taate, wanni mihraaba kana ummata dura seentee dhaabbattuuf waanuma waan Rabbii beeytu qofaaf hin jeentu. Namni si boodan salaatu kun horii sirra qaba, beekumsa sirra qaba, yoo fedhe biyya hedduu sirra beeka, wama Rabbii takkiti sanii qofa si duuban salaateen," jee. "Nama sirra jabaa as keessa jira. Hoga jaarsi kalee mamnuu naan juusa waa himuun usteetuma teessee laaluun keessuun imaama du'aa jechuun kanan jeen. Imaama du'aa, imaama kana ol ka'ellee waa dadhooyne, laakiin hamilee itti godhee isa kanaaf imaama kana amma chaarjii itti godheetin jira." Kanuma namtichi sun wudu'atee fiigaa dhufe, mu'azzin salaanni dhiyaatu jira beek, akkanumatti anaa imaama bira jiru argee bara. Hin himtu, hin himtudha. Bar waan an namtichi wajji haasa'uu hin beekne bar. Hin himtu, hin himtu jedhe. "Imshi barraa," naan jee beekta, afaan Armaara jecha sawa. "Imshi barraa," jee. "Akka ganda keessa gad deemi himi yoo himuu feete. Yoo boksii feete malee lafaan ka'in," jee. Amma shakkee jaartii beek. Yoo boksii barba amma xiqqoo na aarsee jira amma. Bar biyyi tun biyya teenya beekan, jaarsaan kabaluu hin danda'a beek. Yoo akka nama biyyatti kadeeman ta'e nin kabalaa beek. Amma boksii hoggaa inni jee amma waan dhagame amma. "Adeeroo, boksiin ati jettu tun wama laaftuudhaan," jeen. "Akraarii jennee amma ol deemne gaafa wayyaan itti beeku. Amma akraarii jennee ol deemnee si qabsiifnaa," jee. "Tunilleen boksirra jabduu mitiin," jeen. "Boksii ribatu jetturra tunis jabduu miti." Amma imaamni kiyya kun okee dhiisi, ni hima, ni hima jee. Imaama dammaysee baran. Dawaa ta'eef wanni an godhe sun. Ni hima, ni hima jee. Haa himu dhiisi. "Maali, inni warra sanii mii?" jeen. "Aa, nama nagaati kun, ni hima," jee. "Warra kam, adeeroo, warra kam baqattaati? Warra ati baqattu jira, nama qabee ijaarsaa bara. Warra kame warra ati dheessu?" "Hayaa gaa, himi, waan nama wal lolchiisu ni himinaa," jee. Amma dubbii muramteemi, waan nama wal lolchiisu ni himinii jee. "Ani waan nama wal lolchiisu ni hin qaraane, namni waan hin qara'in himaan," jeen. "Ani kitaaba nama wal taasisu, kan nama walitti araarsuun qara'e malee kitaaba nama wal lolchiisu hin qaraane," jeen. "Namni waan hin qara'in himaan," jeen. Hin himu haala hasiim. Hime ani zuurii ol ka'e, waan hime hime booda, "Maasha Allah, si tuqeen," jeen. "Hadiisni kun lakki lakki wallahi gaarii." Tuutti masgiidaa gabbaatee imaama ala qabdee, imaama guddaa tokko hokkee qabanii bar. Silaan wanni dheessu jiru akka namni sababaatiyya walitti hin buuneen dheefa jira malee, odoodhaan kalimaa takka mul'ise jara san guyyaa adii nyaatanii barachitti. Ka azaanu fi ka salaachisullee akkasii beek, maadheetiyya gandi kuni beek. Yoo amma jarri akkana godhee mufannoo takka mul'ise moo balaan buutee beek. An akkas ta'uun barbaadu ree, nama wal fedhu daawaaf deema. Mooraalii gartee akkatti namni mooraalii namaa dhawu, hamilee si dhawuu barbaadu. Masii galee hamilee namaa jecha hamilee cabuun barbaadu. Amma kun waan jabdullee jechuuf himi kan isinii himu waan akkas maraatii himi. Ammoo namni hamilee namaa cabsuuf tattaaffii godhu tuulaatu jira. Hamilee caphuu achitti namni murataa ta'uu qaba.